Arkafuna kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Media Prime ra Oduu sa'a kanaaf jennee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Andalamaayyuu Haayilemaariyaam. Oduu sa'a kana angafoota isaanii dursuun eegallamu. Lammiilee Saawud Arabiyaatti argaman torbee lama keessatti gara biyyaatti deebisuuf hojjetamaa jira jedhame. Biiroon Barnoota Oromiyaa hojii tajaajila lammummaa bara kanaatiin hojiin birrii biiliyoona 5.5tti tilmaamamu hojjetamuusaa himee jira. Amma gara oduu bal'inaan qopheeffanneetti dabarra. Lammiilee Saawud Arabiyaatti argaman yoo xiqqaate torbee lama keessatti gara biyyaatti deebisuuf hojjetamaa jiraachuu ministeerri dhimma alaa beekseera. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa Ambaasaaddar Diinaa Muftiin haala yeroo irratti ibsa kennanii jiru. Ibsichaanis Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa karaa nagaan gaggeessuu danda'u ishee xiyyeeffannoo idil addunyaa argachuu ibsaniiru. Itoophiyaan wayita filannicha gaggeessitu hokkorri akka uumamuuf qaamoleen eegaa turan jiraatanis filannichi rakkoo tokko malee gaggeeffamuun Itoophiyaa hawaasa idil addunyaaf fakkeenya ta'uu akka dandeesse himaniiru. Damee dipiloomaasiitiin ittaanaan muummee ministeeraa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin Emireetota Arabaa gamtoomanitti daawwannaa hojii taasisuu fi gara Raashiyaatti imaluun Itoophiyaan hariiroo biyyoota kanneen waliin qabdu irratti mari'achaa jiraachuus ibsaniiru. Biyyoonni kunniin hidhaa haaromsaa Itoophiyaa hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraay fi dhimmoota walitti bu'iinsa daangaa waliin wal qabatan irratti sochii taasisaa jirtu akka deeggaran ibsuus Ambaasaaddar Diinaan himaniiru. Xiyyeeffannoon lammiileetiin Itoophiyaanonni Saawud Arabiyaatti argaman yoo xiqqaate torbee lama keessatti gara biyyaatti deebisuuf hojjetamaa jiraachuus dubbatanii jiru. Lammiilee deebisuu qofa osoo hin taane mirgi isaanii akka eegamuuf jiilli dhaabbilee garaagaraarraa walitti boba'an gara Saawud Arabiyaatti imalee hojjechaa jiraachuus himaniiru. Jiilichi hojii lakkoofsa baqattootaa sirrii fi lammiilee adda baasuu raawwachaa jiraachuus Ambaasaaddarichi himanii jiru. Ololli gareen shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay naannoo Tigraay iddoolee tokko tokko injifadheera jechuun tamsaasu odeeffannoo sobaa ta'uu raayyaan ittisa biyyaa beekseera. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa hordofee mootummaan raayyaa ittisaa naannoo Tigraay keessa ture gara giddugala baha lixaa fi kibba biyyattiitti akka bobba'u taasisu daayireektarri daayireektoreetii hariiroo uummataa koloneel Geetannat Adaanan ibsa miidiyaaleef laataniin himanii jiru. Dabalataan lolli gaggeeffamuu hojii qonnaan bultootaa akka hin jeeqnee fi qonni gannaa haalaan akka gaggeeffamuuf raayyaan ittisaa iddicha akka socho'u taasifamu ibsaniiru. Raayyaan ittisaa iddoolee opereeshiniif tolu bakkeewwan uummanni itti heddummaatu iddoolee bu'uuraaleen misoomaa murteessaa ta'an jiran qubatee jiraachuus ibsaniiru. Gareen harcaatota adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun carraa kana fayyadamuun xiyyeeffannoo idil addunyaa hawwachuu fi ajandaa jijjiiruuf odeeffannoo sobaa tamsaasaa jiraachuus eeranii jiru. Haleellaa qilleensaa tibbana naannichatti raawwatame jedhamee ilaalchises ibsa laataniiru. Humni qilleensaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa iddoolee odeeffannoo cimoo argatetti haleellaa bu'a qabeessatee raawwachuus himanii jiru. Opereeshinichaan qophii guyyaa wareegamtootaa kabajuu jedhuun qophaa'e irratti garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay fo'uun haleeluu himanii jiru. Haleellaan iddoo gabaatti lammiilee irratti raawwate kan hin jirre ta'us mirkaneessaniiru. Uummanni naannichaa olola gareen shoror keessaa kun tamsaasaa jiru hubachuun hojiilee naannichaa deebisanii ijaaruuf hojjetamaa jiru irratti xiyyeeffachuu akka qabu koloneel Geetannat waamicha dhiyeessanii jiru. Uummanni Itoophiyaa hundis haala kana hubachuu akka qabu himaniiru jechuun FBC'tu gabaase. Biiroon Barnoota Oromiyaa hojii tajaajila lammummaa bara kanaatiin hojiin birrii biiliyoona 5.5tti tilmaamamu hojjetamu himee jira. Biiroon kun hojii tajaajila lammummaa bara kanaa irratti ibsa kennee jira. Dhugaa Saafaa dabalatasaa akka taanutti qindeesseera. Hojiin tajaajila lammummaa akka naannoo Oromiyaatti caffee Oromiyaatiin erga labsame bara kana hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Biiroon Barnoota Oromiyaas tajaajila lammummaa bara kanaatiin hojiin kun seektara hundumaan hojjetamaa kan ture yoo ta'u, Biiroon Barnoota Oromiyaas hojii tajaajila lammummaa bara kanaatiin hojiiwwan birrii biiliyoona 5.5tti tilmaamu hojjetamuu himeera. Hoogganaan biirichaa Dr. Tooraa Badiisoo hojii tajaajila lammummaa bara kanaatiin damee barnootaan hojjetamanii fi kan bara dhufu hojjetamu irratti har'a ibsa kennaniiru. Kan seektara barnootaa keessatti hojjetamaa ture hojii biliyoona 5.5tti tilmaamamu karoorfanneeti. Karoorri keenya biliyoona 5.5tti hojii tilmaamamu kan hojjenne garuu biliyoona 5.2 raawwannee jirra jechaadha. Kuni raawwii baay'ee gaariidha jenneeti ilaaluu ni dandeenya.
Barakanatti dareen barnootaa 1304 fi 247 manni Fincaanii mana dubbisaa fi manneen barnootaa keessatti bishaanii fi ibsaan galu Dr. Tolaanii Maniiru. Bara dhufummoo manneen barnootaa bu'uura buruu 1300 ijaaruu kitaabota qopheessuu barnoota bu'uuraan ga'eessota miiliyoona 3 barsiisuu naannoo horsiisee bulaatti mana jireenyaa barsiisota 1157 ijaaruu manneen barnootaa magariisomsuu fi daree dabalataa ijaaruun akka itti fufu Dr. Tolaanii Maniiru. Kanarratti ga'een nama maraa guddaa ta'us dubbataniiru. Hojiin hojjanne kana keessatti? Galata warri qaban hin jiru. Galata duraa kan argatan Prime Minister Kenya Loreti Nageenya Addunyaa Abiy Ahmed. Muummicha ministeera Abiy Ahmed, Dr. Abiy Ahmed galata guddaa qabu. Kabajamoo Pirezidantii Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa Ambaasaaddara Barnootaa jennee yaamna nuyi. Isaanis kabaja guddaa qabu. Sababbiin isaa tajaajilli lammummaa kun walii surratti jalqaba yoo yaadattan. Walii surratti bareellaa harkaan qabatanii jarri kuni bareellaa baatanii hojii jalqabsiisan. Hojii isaan jalqabsiisanii waamicha godhaniin sosocha'iin uummataa taasifamee hooggantoonni namoonni biyya bulchan fakkeenyummaa akkasiisaa waan argisiisaniif hawaasni dammaqee ka'ee hojii bileena 5-2 kana hojjechuu dandeenyee jirra jechaadha. Kanaaf galata guddaa hoogganaan hojiin. Yoo argisiisu uummanni kan hordofu ta'uusaa kan irraa baranne waan ta'eef baay'ee aggantoota keenya kana galateeffachuu barbaanna. Sadarkaa sadaffaa irratti kan galateeffannu namoonni dhuunfaa baay'ee hawaasni baay'ee hirmaatan. Namni mana barumsa guutuu ijaaree farniicharii guutee nuu kenna jira jechaadha. Nama baay'eedha. Nama baay'eetu mana barumsa guutuu ijaaree meeshaa wajjin nuu kenna. Nama 2-3 ta'anii bilookii 1 walitti kan ijaaran. Barsiisonni mana ijaaruu keessatti kan hirmaatan humna isaaniitiin barsiisan mataa isaatiin jecha. Kuni hojii guddaa soo galata as keessatti namoonni dhaabbileenis immoo jiru dhaabbileen adda addaa corporate social responsibility isaanii kan ba'an dhaabbileen. Adda addaa biyya kana keessa jiran hojii kana irratti bal'inaan hirmaatanii jiru. Hojiin ganna kanaa jalqabe bara dhufu hojjetamu birrii biiliyoona 25 kan tilmaamamu akka ta'e hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo himaniiru. Hojiin kun nama dhuunfaa akkasumas tola ooltota hedduudhaan ni hojjetamaas jedhan. Waliigala yoo laallu hojii tajaajila lammummaatiin ganna kana irraa kaasnee kan hojjennu hojii biiliyoona 25 tilmaamamu jennee ilaallee jirra. Bara darbe biliyoona 5.2 hojii hojjenne san keessatti uummata keenyarraa wanti nu baranne tokko waan karoora xiqqaa hojjennee isaan san caalaa hojjechuu akka danda'an kan nutti agarsiisa waan ta'eef karoorri keenya kan amma ganna kanarraa kaasnee hojjennu harka 5 kan dabale jechaadha. Kuni seektara barnootaa keessatti wannoo guddaa uumuu danda'a. Kanaaf uummata keenyaaf, deeggartoota keenyaaf, dargaggoota keenyaaf hayyoota keenyaaf uummata waliigala dhaabbilee garaagaraatiin hojii kanaan dura nu gargaartaniif ulfaadhaa jechaa. Kuni gargaarsallee miti waa'ee dirqama lammummaa bahuu waan ta'eef bara kanas hojii hojjennu kana keessatti kitaaba walitti qabu keessatti manneen infiraastiraakcharii mana barumsarraa kaasee ijaarru kana keessatti kan barnoota sadarkaa 1ffaan duraa keessattuu isa kanarratti ammallee namni baay'een heeyyamamaa ta'aa jira. Natu ijaaraa wal dursuun magaalota keessatti baay'ee keessatti nama argachaa jira. Kanaaf isarratti egeree baruu ijaaruun bu'uura. Duraan imaammata barnootaa keessatti barnoota sadarkaa 1ffaan duraa sana xiyyeeffannaan qabu ture. Amma garuu bakka hundarrattu xiyyeeffannaa ijoollee ganamaan irratti hojjechaa deemuun barbaachisaa waan ta'uuf tumsa akka godhan kitaaba uumamaarraa walitti qabu akka qaban. Gahee isaanii as keessatti bahu akka qaban maqaa kiyyaa fi maqaa biiroo barnoota Oromiyaatiin gaafachuun barbaada. Keeniyaatti duulli ashaaraa magariisaa eegalamuuf jedha. Keeniyaatti biqiltuun miiliyoona 1 ta'us ni dhaabamaa jedhamee karoorfameera. Haala biqiltuu kana dhaabuun danda'amu irratti ambaasaaddar Siraaj Rashiid hoogganaa misooma bosonaa Keeniyaa waliin mari'atanii jiru. Gaaffiin Itoophiyaan ashaaraa magariisaa kanaaf Keeniyaaf dhiyeessite fudhatama argachuu isaattis gammaduu isaanii ambaasaaddar Siraaj ibsanii jiru. Ashaaraan magariisaa kun rakkoo jijjiirama qilleensaatiin rakkoo mudachaa jiru hir'isuuf gargaaras jedhan. Kanaafis biqiltuun garaagaraa haala qilleensaa Keeniyaa waliin deemus akka qophaa'aa jirus dubbataniiru. Yeroo fi bakka biqiltuun kun dhaabbatus mootummaan Keeniyaa waliin mari'atamaa jira jedhaniiru.
Hogganaan misooma bosonaa Keeniyaa Itoophiyaan ashaara magariisaa Keeniyaatti eegaluuf qophii xumurusheetti gammadanii miira guutuun akka fudhatanis dubbatanii jiru. Naannoo Nairoobiitti bakka Gong Hill jedhamutti biqiltuun miiliyoona tokko ta'u dhaabuun akka danda'amuu fi biqiltuun kaan ammoo magaalaa Nairoobii naannoo Nigongitti dhaabama jedhameera. Dhaabbiin biqiltuu kunis jalqaba onkololeessaa dhufuutti dhaabuun akka danda'amu ibsanii jiru jechuun FBC'tu gabaase. Afiyaan caffee Oromiyaa aaddee Loomii Badhoon godina Shawaabaa fi aanaa Loomeetti duula ashaaraa magariisaa jalqabsiisan. Afiyaan caffee Oromiyaa aaddee Loomii Badhoon aanaalee godina Shawaabaa fi aanaa Loomeetti duula ashaaraa magariisaa jalqabsiisaniiru. Hoggansii fi hojjettoonni waajjira caffee Oromiyaa godina Shawaabaa fi aanaa Loomeetti lafa hektaara 5 fudhatee har'a dargaggoota aanichaa ganda xaddeetti argaman waliin boolla biqiltuu qopheessaniiru. Qophii biqiltuu aanichatti gaggeeffamaa jirus daawwachuu ragaan caffee Oromiyaa irraa arganne ni mul'isa. Paartiin haqa hawaasummaa lammiilee Itoophiyaa qabsoo karaa nagaan taasisu cimsee akka itti fufu ibse. Paartiin keenya waggaa 5 qofa karoorfamee kan dhaabbate osoo hin taane filannoon boodas qabsoo isaa karaa nagaan cimsee akka itti fufu ittaanaan paartii Izeemaa obbo Andu'aalam Arraagee dubbataniiru. Paartichi dubbii ijoodha kan jedhe qabxiilee 5 irratti ibsa dhaabbilee miidiyaaf kan kenne ta'us qabxiin filannoo hanga boordiin filannoo ibsamutti miseensonni fi deeggartoonni isaa obsaan akka eeggatanis ibsee jira. Izeemaan komii 400 ta'an dhiyeeffatee karaa boordii filannoon yoo hin furamne gara mana murtiitti deemuuf kan dirqamu ta'us hoggantoonni paartichaa dubbataniiru. Balaa tiraafikaa magaalaa Sabbataatti mudateen lubbuun namoota 5 yoo darbu namoota 8 irrammoo miidhaan cimaan ga'eera. Bulchiinsa magaalaa Sabbataatti naannoo Furii jedhamutti balaa tiraafikaa ganama har'aa naannoo sa'aatii 12:00 walakkaatti mudateen lubbuun namoota 5 yommuu darbu namoota 8 irrammoo miidhaan cimaan qaqqabu itti gaafatamaan tiraafikaa magaalaa Sabbataa Saajin Olaanaa Maammush Caalaa ibsaniiru. Balichi kan uumame konkolaataan miinbaasii jedhamu jamoodhaa gara Alamganaatti imaltoota fe'ee ariitiin osoo deemu kufee garagaluu isaatiin jedhaniiru. Namoonni miidhaan irra ga'e gara hospitaalaatti fudhatamuun yaalamaa jiraachuu ragaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalaa Sabbataa irraa arganne ni mul'isa. Amma immoo gara oduu biyya alaa irraa argannetti dabarra. Muummeen ministeera duraanii Ivory Coast hidhaan umurii guutuu itti murtaa'e. Gwalaume Soro pirezidaantii Alasan Otaara irratti fonqolcha mootummaa gaggeessuun nageenya biyyaalessaa diiganiiru jechuun himataman. Soroo fi deeggartoonni isaanii 5 erga biyyaa bahanii waggaa 2 yoo ta'u bakka isaaniin jirretti adabbiin du'aa irratti murtaa'eera. Hogganaan garee hidhataa duraanii Sooroon osoo fonqolcha mootummaan hin himatamin booda deeggaraa dhiyoo pirezidaantii Alasan Otaara turan. Pirezidaantiin Ivory Coast Alasan Otaaraan bara darbee marsaa 3ffaaf filannoo irratti wayita hirmaachuuf jedhan Sooroon morkataa cimaa ta'uu danda'a jechuun maallaqa burjaajessuun balleessaadha jedhamee bakka inni hin jirretti filannoo irraa akka dhorkamu taasifameera. Sooroon maallaqa uummataan mana jireenyaa biteera jedhamee himatamuun hidhaa waggaa 20 fi dolaara miiliyoona 7 tuqaaja itti murtaa'ee ture jechuun BBC'n gabaaseera. Lubni mana amantaa ortodoksii Giriikii tokko keessatti saaduqotatti keemikaala facaasan to'ataman. Gochi kun kan raawwate guyyaa kaleessaa yommuu saaduqonni barsiifata amantaa cabsiteetta jechuun isaan qoratanitti. Saaduqota keessaa 3 fuula isaanii irratti miidhaan cimaan kan irra ga'e hospitaalatti yaala argachaa jiraachuu poolisiin Ateens himeera. Lubni kun qoricha sammuu namaa adoochuu daddabarsuun shakkamanii mana lubummaa tajaajila irraa dhorkee ture. Saaduqonni mariin kabaja tajaajilummaa luba isaanii jechisiisu irraa kaasuuf mari'achaa turanii jiru. BBC'n akka gabaasetti lubni amma saaduqotatti keemikaala facaasan kun kanaan duratti kokeeyinii giraama 1.8 daddabarsaniiru jechuun himatamanii turan. Kaffaltiin beenyaa mootummaa Ijiptii fi abbootii qabeenyaa kaffaltoota inshuraansii doonii Ever Given bo'oo Suwiizii cufee ture gidduutti taasifame. Mootummaan Ijiptii fi abbootiin qabeenyaa fi inshuraansii doonii Ever Given bo'oo Suwiizii ji'ootaaf cufee ture gidduutti dhimma kaffaltii beenyaa irratti wal dhabdeen uumame ture. Aangoonni mootummaa Ijipti galii gibiraa daandiin cufamuun dhabanii fi badii naannoo sanatti dooniin kun qaqqabsiisee dolaara miiliyoona 900 gaafachuun isaanii ni yaadatama.
Hato male abbotin qabeenya doni kanafi dablen insurance beenyan gafata miwan itibayetef kaffaluf hayyoma hintanin sababa kananis wal dabden isan gidduti umame turem angonni motumma egyptis beenya kaffalamu qabu gara dollar milena dibashani fi milena shantamati gari tiqesu sanitin wali galte ragawu isanis ibsani jrum wali galte isani jal qaba kanas yerodiyotti akkamallatte sanis dubbatani jrum Donin Ever Given kan abbotik abenya Japan yoto dandi de dabarsa bo Swizi ratti torbanto kolif dandi chufun daldala addunya ratti rakko ume ture jachun BBC gabaseram Ega kabajimtota dawoto tekenya odun sa kanaf qabanne kanuma qopile media prime molin turti garisnyawo